Immoo afur. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. والضحى، والضحى، ضحى كفده. Walakkeessa guyyaatiin kakadhe. والضحى، yeroo walakkeessa guyyaatiin kakadhe. والضحى، duhaan kakadhe. والليل إذا سجى، والليل، halkaniin kakadhe. والضحى، yeroo walakkeessa guyyaatti kakadhe. Sa'aa duhaatiin kakadhe. والليل، halkaniin kakadhe. إذا سجى، yoggaa inni dukkane. إذا سجى، yoggaa dukkanaame san takka. إذا سجى، yoggaa hagoogu, yoggaa dukkana hagoogu. والليل، halkaniin kakadhe. إذا سجى، yoggaa dukkana hagoogu saniin kakadhe. ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك، ما ودعك، waa sin lakkifne yaa Nabi Muhammad. ربك، Rabbiin kee waa sin lakkifne. Rabbiin kee waa sin lakkifne. وما قلى، Rabbiin kee waa sin jibbine. ما ودعك ربك، Rabbiin kee waa sin dhiifne. Rabbiin kee waa sin lakkifne. Eega takka nabiyyummaa si jalqabsiise waa sin lakkifne. وما قلى، waa silleen jibbine. Rabbiin waa sin jibbine. وما قلى، waa sin jibbine Rabbiin kee. وللآخرة، وللآخرة، aakhiraadhaatu. وللآخرة، aakhiraatu. خير لك، siif caala yaa Nabi Muhammad. وللآخرة، aakhiraadhaatu. خير لك، siif caala. من الأولى، duniyaarra aakhiraatu siif caala. Gammachuun achi jira, gammachuu dhabduus aakhiraa sii caalaa. Oobsii, Rabbiin waa sin jibbu. وللآخرة، wallaahi aakhiraadhaatu yookaanis dhugatti aakhiraatu. خير لك، siif caala. من الأولى، daara duniyaarra daara aakhiraa sii caala. Gammachuun zalaalam achi jirti. Yaada asiitiif jecha Rabbiin waa sin jibbu. Oobsii yaa Nabi Muhammad. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف، والله ganaadha. ولسوف، والله ganaadha. ولسوف، والله wiliidha. يعطيك، siif kenna. ربك، Rabbiin kee ganaadha waan feetu siif kenna. ولسوف، والله wiliidha. يعطيك، siif kenna. ربك، Rabbiin kee siif kenna yaa Nabi Muhammad. Rabbiin kee ganaadha waan feetu, waan gosa gosaa tan feetu sii kenna. فترضى، hoggus jaalatta. Rabbiin kee waa sin jibbine. Obsiiya. ولسوف، والله wiliidha. يعطيك ربك، Rabbiin kee siif kenna waan ati barbaaddu, daara aakhiraa sanittii fi duniyaa fuuldura keetittis wiliidha waan feetu siif kenna. فترضى، duuba hoggus ni jaalatta. Waan jaalatu siif kenna. Waa Rabbiin sin jibbine, waa sin lakkifne. Obsiiya. طيب. ألم يجدك يتيما، سميه. ألم يجدك، sa Rabbiin kee sin garre. يتيما، yataamaa tahuu si arkee. فآوى. Sin maxxanfanne. Rabbiin kee yataamaa tahuu kee si arkee fa'aawaa sin maxxanfanne. Yatiima tahuu si arkee alam yajidika samee Rabbiin akkamis si jibba, akkamis si lakkise eega nabiyyummaa siif kanne. Alam yajidika sa Rabbiin kee sin garre yatiiman osoo nabiyyiin tahin san yatiiman yatiima haadha abbaan qabne tahuu si arkee fa'aawaa sin qubsiifne takkaa sin maxxanfanne. Yatiima haadha abbaan qabne tahuu kee si arkee fa'aawaa sin maxxanfanne. Nama bakka seenu hin qabu, nama namatti goru hin qabne tahuu turtee fa'aawaa Rabbiin sin maxxanfanne. Akkasi bakka si kaa'ee bakka si gore jechuudha. Gaafa yataamaa sanuu akkas si gore sin jibbu obsi. Wawajadaka Rabbiin kee si arge ammaas daallan ka karaa bade tahuu si arkee fahadaa sin qajeelchine gaafidha. Wawajadaka Rabbiin kee si argee daallan ka karaa bade tahuu si argee fahadaa sin qajeelchine. Osoo nabiyyummaa sii kennuu baanne gara biraa silaa deemta. Ka karaa bade tahuu si argee fahadaa sin qajeelchine, karatti sin deebifne. طيب ووجدك ربين كي سي ضالا ولالا تهو سي أرجي فهدا سن برسيفني وانا تدران هم بين سن برسيفني. ووجدك ما ربين كي سي أرجي عائلا مسكينته سي أرجي هييسته سي أرجي فأغنى سندروم سني. ووجدك أما ربين كي سي أرجي عائلا هييسته سي أرجي فأغنى سندروم سني. ربين غافة هييسات ترك سدروم سني أما سواسن جبني أوبسيا نبي محمد. ووجدك أما ربين كي سي أرجي عائلا مسكينة هييسته سي أرجي فأغنى سندروم سني سندروم سجرا. فأما اليتيم فلا تقهر إيغا كنتات. فأما اليتيم أمو يتيمة فلا تقهر هندركن وان من يتيم فلا تقهر هندركن وان من هندركن يتيمته كيادته يتيمة وان من هندركن وان من هندركن فلا تقهر اسندركن هندركن جتورا. طيب وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل أمو خرطاس فلا تنهر هنوفن مسكينة توخي خدر سيادته خرطاه من قمنس فلا تنهر هنوفن يوقبات تخنف يوربتس جتغاري سندي فلا تنهر هنوفن. طيب وأما السائل ذيك لما فات أمو قافتا علمي ربي الراس قافت شروفه فلا تنهر نوفن علمي ربي مفتدي إذا نوفن في قافت ولا لا تري برسيفني ياددو قافتا هنوفن osoo dhukkuba wallaalaa irraa isan fayyisne kadhataa hin oofin osoo isaaf hin kennine. وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك أمو نعمة ربي خيتي قنني ربي خيتي فحدث أدس. وأما بنعمة ربك أمو قنني ربي خيتي. Ni'maa Rabbiin keetii waan Rabbiin kee siif tahe fahaddis odeessi akka namni ittiin gorfamuuf himi arjummaa Rabbii dirree baasuuf ni'maa Rabbii keetii odeessi. Wa ammaa binicmati rabbika ammoo ni'maa Rabbii keetii fahaddis haasawi odeessi. Fahaddis jechuun haasawi yookaanis odeessi jechuudha. Gorsa kallattiin nabi kenname ammas hasbunallah qajeelfama samii torban gubbaa kan buufame shaaramuu kan qabne suuratu duhaa janiin suuraa biyya Makkaatti yeroo jalqabaatiif buufame. Duhaa jechuun maal jechuudha? Duhaa jechuun dura maal jechuudha? Waqtii duhaan salaata irrattis ni dubbatama. Salaata aduu yogguu ol baatee gaafa sheexanaa bira kutte ol hanga miilii lamaa takka hogguu bakka baatuun ol tarkaanfattirraa eegalee hanga walakkeessa guyyaa dhayxutti takka hanga jallattee zuhurii bakka zuhuriin geessutti waqtii tana jidduu waqtii yeroo duhaa janiin. Irra caaltuun sii duhaan san yeroo aduun baatee cirrachi lafaa nama guggubu taate sani. Aduu baate tan dachi qubattee osoo zuhuriin hin gahin biyyeen lafaa akka nama gubdu taasifte sani. Duhaa jechuun yeroo sa'aa barcaa yookaan sa'aa walakkeessa aduu walakkeessa guyyaa jechuudha. Amma hiika biraatti duhaa jechuun salaanni yeroo san salaatamu san duhaa janiin. Waqtii tanarraa waqtiin Rabbiin tafireen kafat asriin kakatee jira, fajriin kakatee jira, kakatee jira, subihin kakatee jira, waqtii hundaanuu ni kakat. Arra waqtii namni dadhabu, waqtii namni haasawu, waqtii namni bashannanu, waqtii namni jidduu san keessatti irra hedduu nafseen namaa Rabbi yaadattu jan. Salaatul awwaabiina hiina tarmadul fisaal warra akkaan qalbiin isaanii Rabbitti deebituutu yeroo san zikrii godhuu, ibaadaa godhuu, Rabbi yaadat. Irra hedduun ni haasawa, irra hedduun ni gammada, irra hedduun ni deema. Sa'aa san keessatti sa'aa ibaadaa irra hedduun namaa dagama jechuudha. Zuhuriin hin geenye, subiin dabree jira, waqtiin jidduu tanaa san dheertuudha. Rabbiin sa'aa aduun oowwite san saniin kakate. Rakaanni lama salaata sanirraa bakka humna namaa 360 qaama namaa kanarratti Rabbi humna namaa kalaqe. Seelii 360 gurguddoo irratti namni tolfame. Salaanni rakaata lamaa kan duhaa sun bakka seelii kanaa hunda bu'a, haqa seelii kanaa hunda ni guuta jan. Yoo dadhabe gabrichi deemee nama kaddamuu, nama tajaajiluu, kheyrii dalaguu, waan biyya tolchu dalaguu yoo dadhabe rakaata lama du'a haa salaatu, waan sanirraa guuta jan. Ammoo salaanni duhaa ifirratti jalqabanii takkaa oofanii dadhabanii ifirraa dhiisanii kana godhuun ta'u. Duhaa jechuun yeroo oowwituu aduun dachi qubattu osoo zuhuriin hin geessan Rabbiin saniin kakate. Wanni inni ittiin kakate duhaa takka kakuu lammaffaa keessatti walleyli idaa sajaa halkan yogguu dukkanaan marame jedhe. Idaa sajaa jechuun akka namni huccuu wahiitiin maramu halkaniin kakadhe. Idaa sajaa yogguu dukkanaan marame jedhe, takka yogguu hagooge jedhe, ifa yogguu hagooge osoo deemuu ifni dhufe guyya halkan dhufee ifa yogguu hagooge jechuudha. Akkatti wal qabe namni reefuun tana ni qoranna jee tokkolleen itti dhaqqabuu hin danda'u. Akkamitti ifaan gadhiisee iddoo akkamitti halkan dhufee qabate addaaniin baasa yoo jedhu qorannaa keessatti namni tokko itti dhaqqabuu hin danda'u. Halkan izaa sajaa yoggaa inni dukkanaan marametti kakadhe. Amma dukkanaan maramuun isaa san sa'aa reefu aduu seenterraa ammas ammarraas lakkatti deemu walakkeessa halkanii hogguu ga'u dukkanti hedduu halkaniin ta'a. Dukkana halkanii ta dukkanaan maramte tan ilmi namaa keessan milikketa tokko arguu hin dandeenye sanii hin kakate. Maaliif laata? Waqtii faallaatiin kakate jechuudha. Aduun dhiitee yeroo akka guyyaa tareefu dubbannee sanii wajji walqixa jechuudha. Walqixa duhaa fi walleeylii idaa sajaan muqaabila tokko dhufa. Safara sa'aa keessatti yoo yeroon duhaa sa'a 4 tahe, halkan seenee walleeylii idaa sajaan sa'a 4ffaat taha jechuudha. Rabbiin dandeettii isaatiif jecha muqaabila wahiitti waan wal fakkaatu fidee kakate. Maaf dukkanaa fi ifa walif fide? Maaf yeroo avreejiin sii takka shalaggii yeroo keessatti sakandii wal hin dabrineen kakate dukkana keessatti, ifaa keessatti jechuudha. Qaraatii halkaniitii fi qaraatii guyyaa keessatti. Kanaafuu suuraan duhaa jireenya halkanii guyyaa qabxii lameen kanaan mirkaneessaa jaan. Darajaa suuraan duhaa qabu keessatti irra hedduun walleyli idaa sajaa, halkan yogguu dukkanaan marame, halkan yogguu dukkantii lakkatti deemtuun qab jechaa deema, guyyaan bittinnaawaa deema. Akkumaan reefu dubbadhu, namni sa'aa zuhurii fi asri osoo zuhuriin hin geenye, eega aduun bariite takkaa sa'a 2 3 eega dabre, osoo sa'aan 6 takkaa 5 fi walakkeessi osoo hin geenye, makluuni jidduu kanatti ni bittinnaawa, ni faca'a, taa'uu hin danda'u, usuu hin danda'u, ni gooha jechuudha. Makluuni safara jireenyaa keessatti dhimmi lubbu qabeeyyii hundi ni munyuuqa jechuudha. Guyyaarraa guyyaan lubbu qabeeyyiin yeroo san keessa sossootu, sagalee sii baaftu, goohaaf gooha safaruudhaaf yoo beekame, zuhurii fi asrii jidduurra, asrii fi magriba jidduurra namni yeroo duhaa tana sagaleensaa baha jechuudha. Irra hedduu daguun ni heddummaata. Akkasuma yeroon walleyli idaa saja, halkan yogguu dukkanaan marame yogguu jedhu, namni lakka dukkanti halkanii wal qabaa wal qabaa deemtuun sagaleen namaatii fi sagaleen makluuqaa cal jechaa deema. Idaa sajaa jechuun akkasi. Rabbiin dandeettii isaatiif halkan kana ammarraas sa'aa tana booda callisa, makluuqni sanirraas sa'aa san booda callisa. Irra sa'aan makluuqni callisuu sa'aatami ka makluuqni sossoon irra sa'aan sa'aatami waqta sahar, yeroo hiraabaati sii lafaa kaa'ee boo'u malee, sagalee imimmaanii, sagalee kadhaa, sagalee du'aayii malee, Rabbiin yeroo san keessatti gabroottansaa warra dhaabbatuuf warra boohuuf qat godha siin janna. Qat laa yasma'u shay, waa takka isaan dhageenye. Hanga yeroon san gahutti sagaleen isa shaakasu, sagaleen dhageeffamu, sagaleen gootu lakka halkan deemuun xumuramaa deema. Waqtii dhiirti hirriba kuttee karristu, ka dhiirti immoo ka dhiirti aakhiraadhaa, waqta dhiirti duniyaa hirriba kuttee karristu, yeroo dhiirti aakhiraa lafaa kaatee fuula Rabbiitti furruqqoo guurratti qat godha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sa'aa qaalii suma jala dabruu malee ati dhaqqabuu hin dandeenye san idaa sajaa jechuun akkana. Halkan yeroo inni dukkaneessetti kakadheedha. Aalamni kun guutuun uffata halkaniitiin hagoogamee kan jiru, uffata halkanii kabbaan fedhe irraa baasuu hin dandeenye, dukkana dhaabbattus uffata halkanii sirraa fuudhuu kan dandeenye. Tayyib, koonii kun cufti dukkanaan kan hagoogamu, samiin ifuudhaaf xiqqoo ganaa hafeef. Yeroo aduun seentu samiin ifaaf dachiirra booda aana. Keessattuu dhiitii kara dhihaatiin samiin booda aana, dukkanti kara bahaarraa dhufa. Ifni kara aduutiin kara seensaatiin yogguu raawwatu samiin ifaan dukkanaan booda aanti jechuudha. Walleyli idaa sajaa, halkan yogguu dukkanaan marame jechuun koonii kana dachii samii walitti yogguu dukkaneesse jechuudha. Yogguu dukkaneesse jechuun akkuma waqta duhaadhaa aduun bahinsaaf booda aane, fakkeenyaaf lafa takka takkatti bahinsaaf kan booda aane hundi bahinsa keessatti lafa reefutti hin bahin, sa'aa takka lamatti hin bahin itti bahu sanitti halkan samii dachii yogguu walitti qabe jechuudha. Maal irratti dubbii kanaan kakate? Maaliif ifaa fi dukkanaan kakate? Maaliif ifa yeroo saniitii fi dukkana yeroo tanaatiin kakate? Dubbiin as deemtu ifaa fi dukkana wal keessaa waan qabduuf. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dukkana takka seenee ture. Dukkana halkanii booda maaltu dhufa? Ifa guyyaatu dhufa. Dukkana halkanii booda ifa guyyaatu dhufa. Akkuma ifni bariisaa dhufutti, dukkana booda ifni akka dhufutti. Inna ma'al usri immoo yusraniidha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dukkana halkanii tan ajaa'ibsiifamu tana keessa mataa isaatiin namni osoo deemuu dukkana keessa seena. Walleyli idaa sajaa, dukkana nabiin keessa seene san isa maaliitiin keessaa baase Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Qaamni namaa kun keessi gaafa garii akka dukkana halkan sa'a 6 7tti, gaafa garii ifa akka sa'a guyyaa sa'a 5tti jijjiirama. Koonii namaa qaraa'isuuf Rabbiin gaafa namni yogguu ifu, iimaanni yogguu ifu, ifa aduu kan sa'a 5 yookaan sa'a 6, ifa walakkeessa guyyaa kan caayaansaa lafarra qubatu san, yeroo sanitti qalbii namaa keessi yogguu ifu ifa akkasiit ta'a. Sanumaa wajji jijjiiramee yogguu dukkanaawe keessi namaa akka dukkana halkan sa'a 8, sa'a 7, 6 ta'a. Maaltu nama ibsa? Maaltu nama dukkaneessa? Nabiin sallallahu alaihi wasallam akka nama dukkana keessaa fuudheetti Rabbiin jechuma lamaan isa hiikeef. Wadduhaa walleyli idaa saja jee Rabbii amrii garagaggalche. Halkan dukkana maramu, guyyaa ifaan maramu saniin kakadhe yaa Muhammad, Rabbiin kee waa sin jibbine, waa sin dhiibne. Wanni irratti kakate nabirraa rakkoo dukkanaa tan inni yeroo saniif yaada keessa ture san irraa fuudhuu irratti. Laakiin ifaan jalqabee dukkana dubbate. Wanni irra kakate maa wadda'aka rabbuka wamaa qala. Yaa Muhammad, Rabbiin kee waa sin dhiifne. Tara takka ni'imaa nabiyyummaa si dhandhamsiisee musiibaan guddoon sin jaan, namni darajaa qabu, namni ati qalbiin tee isatti rarraatu takkaa, namni waan san akka sii ta'u feetu xiqqo si oofee karas si hambisuutu balaa guddoodha jan. Akkana si dhiisuu turre wayyaadha jan. Akkana si dhiisuu irra wayyaadha. Namni tokko ni'imaa takka si barsiisee, takka fuula gaarii isaa ta'u, namni narra jiraa beektu tokko fuula isaa guyyaa hanga tokkoof sii kannee, saahiba hanga tokkoof sii tahee, garaa isaa hanga tokkoof sii kannee, akkanuma yoo si dhiise hiraar hamaan sanii jaan. Nabi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad xiqqishoo oofeetuma qadrii torbee takkaa lamaa takka irraa callise. Asirratti dubbiin waan biraa sen maal jettee hiita dhiiroo? Maal jettee hiita? Arraas ilmi namaa xabiyaa keessatti nama dur jijjiirama hin qabne, akkanumatti bilaa muqaabalatin waan balleessite osoo hin beeyne yaanni namaa karatti hiikamuu ka'annamaa uzlim, akka waan dukkana halkan sa'a 8 seene taagan. Hiraar mataa isaarra hiraar isa saniitu irra jabduudha. Gaafa Rabbi tahe yoo akkam inuu bakka seentu hin qabdu. Gaafa Rabbiin yeroo takka sirraa hiikee, fakkeenyaaf amala gaarii qabda, yoo du'aa'ii godhatte harkarra sii deebisa faa ture, takkaa qalbiin tee faa hafaa taatee ture, takkaa Rabbi wajjin naggaduu faa beektee turte, baatuma takka yoo si hidhe, torbuma tokko yoo amala duraan si wajjiisan yoo sitti hidhe, dubbii biraa seenta jechuudha. Dubbii san seenuun immoo imaanaan irrachuu miti. Maaliin tahee jettee Rabbiin na jibba jettee walaawwaluun dukkana keessi ifaa kan Rabbiin si ibsu sani farajata jedhaniin. Eebbii miti. Gabrichi yeroo hunda Rabbi bira an humaa khalaas yaa Badruu akkanaa miti, zabana kana sirraa miillaa qame je'ee gabrichi dukkana jibbanna Rabbii hiraar seenuun balleeysaa yookaanis jijjiiramaa miti. Nabiin sallallahu alaihi wasallam nabiyyummaatti kennaniituma Jibriilitti dhufeetuma guyyaa hanga tokko lama oofee, hanga bultii 15 takka, riwaayaa garee keessatti hanga torbee takka zimirraa jaan, hanga nabiin manaa bahee dhiiroo ofirraa bakkaan gaafattiisa dhaqe san dhaqeetiin, bakki gaafattii sunis bakki kafanii shukkuuman san gaara hidha, dhiiroo walleettii jalqabamti jee nabiin manaa bahee. Bara namni tokko dubbiin akkanaa dubbii hamtuudha. Mana keessattuu si jalaa naftu, jaartiilleen sirraan ustu, saahibu haga mana kana nama san maal gootee yoo sin jaan akkam? Achumarratti nabiin hiraar seennaan Khadiijaan qajeeltuudha, osoo itti himne beektiimi, yaa Muhammad, amriin kanuma Rabbiiti, ati miskiina nama gargaaru Rabbi biratti hinfaa jibbame jettee faa tana hin yaadin jetteen keessa dubbattee nyamduba guyyaa. Jaartiin gariin sirraa dubbattimi? Sirraa naafeetu? Ni haasoytu. Sirraa haasoytimi tagari? Ni haasoytu. Hogguu nabiin ka Hiraar kana seene kunu himuu taha. Bar dubbii sun dubbii hamtu. Nama itti rarraatu ka gandi si beeku ka si wajji jiraachuu fedhan akkanuma gaafa sirraa callise akkam? Sheeni ati jaalattus hogguu sitti use akkam? Hoggus Khadiijaan yaa Muhammad zabana kana jabo callista. Nabiyyummaan arkadhee Rabbiin na jibbeen na dhiisa faa wahii yaaddaa gaa jetteeni jee. Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam hogguu irraa dubbatte booda ka'ee bahe jan. Kara godaa san qaceelee firraa achi malee wanti onneen jalqabamtu jee. Isa akkana samii keessa deemu. Isa yaa Muhammad janiin. Kana gara yamiinan mirga laalee humaan jiru. Bitaa laalee humaan jiru. Duuba laalee humaan jiru. Dura laalee humaan jiru. Ol laalee kunoo ka gaafa godaa nyab godhe santu nyab godhee ta'a. Yaa harre yaa leeyta edoonaa isaa baga. Amma gaa dubbiin hanganuma sharafamte gaa. Hanganuma jijjiiramtee fiigaa galee dubbiin jabaattee yaa Khadiijaa zammiluuni. Jarsa narra guuraa dhufee jira dhufee jira dhufee jira jeen. Achirratti gaa yogguu nabiin xiqqishoo yaadee Ummu Jamiil kaate gaa geerartuun mushriktittiin Abii Lahab sun. Muzammaman abeyna wa diinuhu ateyna wa amruhu qal sirba isiitii kun yeroo hunda dhiichisa Muhammad baaftii arraba Ummu Jamiil. Zamana kana homaan fiduu gartu. Khalaas qalaa rabbuhu da'a rabbuhu fedhaan fidaa wolola. Mee zamana kana maaltu itti dhufu duratti osoo dur taate jidduu tana nurraa'uu gadi hin ejju nurraa'uu seemi jettee olola facaafte. Hiraar naqan achirratti maa wadda'aka rabbuka wa maa qala yaa Muhammad osoo waa hiitti hin finne gaa dura hiraar kan isa fayyisu qaba. Rabbiin kee waa sin lakkifne waa sin jibbine ammoo tarbiyaatu hafe akkatti namni wal qixxaatuu dubbase gaafa garii suma kana oofaniiti achumas si dhiisan. Hogguuchi si dhiisan san mucaa kee hogguu guddistu kaa waan takka haa jabeeffatuuf waan irra dhiistuu jira akka tarbiyaa saniiti jechuudha. Tayyib qalaa jechuun si jibbanii si fageessuudha. Baaba tarbiyaa keessatti lakkisuudhaan nama ooftee baaba tarbiyaa keessan nama ooftee dhiisuudhaan ikhlaasaatu cima yookaan ikhlaasaatu tarbiyama. Munaafinni waa takka jalqabee oofee jiddutti yoo dhaabe ni jallata takkaa'u ni baha bakka sanirraa. Rabbiif jecha wanni san akka dalagamtu qaraa'isuu keessa jira. Lakkisuudhaan ikhlaasaatu fatanama. Namni ikhlaasa qabu waan saniif ni hawwa, tarbiyaa jalqabe saniif ni hawwa, qunnamuudhaaf hedduu hawwa. Munaafinni immoo taa'ee eeggachuu hin danda'u. Bihasabi innaasi akkuma namaatti nabiif guyyaa hangastu kanname anaaf isifuma hedduun kennamuu dandaya. Walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa jechuun aakhiraatu addunyaarra siif caala. Namni hogguu tarbiyaa keessatti hogguu wal qixxaachu jiru, hogguu fatanaa keessa jiru, hogguu qaamni isaa waa hunda akka waadhatu godhuudhaaf tattaaffii jiru, aakhiraa qofaat duraa ifa malee akkuma Rabbiin isa godhe, akkuma Rabbiin isa godhe qofa jaalata aakhiraatu duniyaarra sii caala. Aakhiraan guyyaa boodaati gaa. Hiraar addunyaatu hiraar addunyaarra hiraar aakhiraa sii caala. Waan gama aakhiraa ta'e hunda aakhiraa jedhaniin. Nabiin gaa akkasi gammade eegas booda wala sawfa yu'xiika rabbuka fatarda abshir. Hogguu tarbiyaa isaa guuttate booda, hogguu irraa guutamte booda, hogguu hawwiin kheyrii takka jalqabanii namni sii olii takka namni murabbiin kee si jalqabsiisee karatti hogguu si dhaabu achi keessa tarbiyaa irra jiraachuu kee beeyta. Tarbiyaa san keessatti wanni lakkisuudhaan fatanamu ikhlaasa. Ikhlaasni ammoo Rabbiif jecha akka dalayduu fi dadhabdee khalaas takkaa kara biraa gorta, takkaa ni baqatta, takkaa gad deebite jechuudha. Baaba murabbii keessatti ikhlaasni si lakkisuun ni si fatanama. Hangam takka ikhlaasni kee ooffataa murabbii beeka. Ammoo wala sawfa yu'xiika rabbuka fatarda. Waan Rabbiin kee sii kennu gana gosa addaa si bana. Eega tara takka ikhlaasaan fatanaa baate booda, eega hawwiin kee waan saniif tarbiyaa saniif jaalatte booda waa hunda ni arkatta fatardaa jaalachuuf teessa. Akka yogguu si lakkisan yaaddu san maaf akkana hin taane, akkana akkana, maaliifin akkana akkana jettee ka silaa yaaddu san ni arkatta fatardaa ni jaalatta jechuudha. Waan akkana si godhaniif gana beeytaa jeeni. Akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabii waa hunda isaaf kenne ni'imaarra gocharra bobbaa galasaa kan innummaan rimootiidhaan oofu jechuudha. Ka sababni isaa tokko bira hin jirre, namni tokko kheyrii takka inni akka kheyrii yaadus gaafa sharrii sitti ta'uu qaba. Gaafa hamtuun ati hamtuu yaaddu immoo kheyrii sii taatu qaba. Gana jaalatta Rabbiin waa sin jibbine darsa guurratteen galinii bakka jirtu sanii yogguu dubbiin sirra turte, yogguu sin laalan, yogguu xiqqishoo sitti rakkoo sirra jirtu, hiraar sirra jiru, cinqii sit jirtu, yaada sit jirtu, hogguu xiqqishoo sin laalan, Rabbiin waa sin jibbine dalaga keessaa qaba, atiin waliin qixxaatini si tolchu jira, kana si gallakkisee si jaalachiisuu ta'a. Bakka sanii daftee darsan guurrate if duuban deebisinii jechu lakkoofsa. Nabiin Rabbiin sin jibbine jibbannaaf akkas hin goone. Wala soofa wallaahi gana si gadhiisanii jaalachuu teessa. Bagaan akkas tahe jechuuf teessa. Edoo yeroo san osoo waan san na kennanii edoo kana taatiin gana sii galti. Gaafa ati yaaddee fi gaafni Rabbiin sii murteesse kheyrii keessatti hin beekattu. Gana jaalatta obsii sin jibbine. Du'aayin sirraa turtus, dubbiin sirra turtus, hiikkachuu feetee hiikkachuu baattus, akka ati hin feene sit taatus, akkuma inni si godhe santu siif kheyrii. Ammoo akka kheyrii taate gana arkuu teessa. Akhiraa sirra jira usii obsi jechuudha. Eegas booda yaadachiisa waan dabree yaadachiisa. Nabiin maal ture yeroo jalqabaatiif? Yatiima ture. Akkasiimi? Yeroo nabii yeroo jalqabaatiif miskiina ture. Nabii yeroo jalqabaatiif nama beekumsa humaa hin qabne ture. Ni'imaa sadi gurguddoo irratti himate. Ni'imaa sadi gurguddoo irratti himate. Samee Rabbiin kee akkamitti jibba? Yataamaa bakka seentu hin qabne an sin qubsiifne je'eeni. Yatiima haadha abbaa yoo dhaban eenyuun nama qabata? Haadha qabata. Haadha abbaa yoo dhaban firaan nama qabata. Yatiimni rahima seennaan ni kabajama? Hin kabajamu. Rabbiin mana isa naqe hunda mana haadhaa fi abbaarra caalu Rabbiin isa geesse. Abbaan duunaan abbaan osoo garaa jirutti baatii 6 yogguu inni geesse. Haati isa dhaltee umrii ama 6tti irraa duute. Mana abbaa guddaa jijjiirame. Abbaa guddaan Abdul Muttalib amata 2 wajjin tureet irraa du'e. Yataamaa sadaffaati. Abbaan qabu, haadhan qabu, abbaa guddaan qabu. Ganaa mana kanaa bee jechu. Mana kam seenu deema? Mana lammaffaati. Adeera isaa bira galche. Adeerri isaa mucaa kana sa'a 24 ija duraa osoo hin dhabne galgala huccuu takka keessa seeneeti addaan rafanii yogguu halkan ifaan dhaame booda waan tuqun beeku jee dukkana keessatti bakka isaa san ciibsee ifii bakka Muhammad galgala ciibse. Ijoollee isaa tamanaarraa amanuu dadhabee guddisuu ture. Sa'a waan isin qubsiifne, ani isin maxxansine, yataamaa bakka seentu dhabdu, an sin qubsiifne akkamitti si lakkisna? Waan irra dabrite san yaadadhu Rabbiin kee sin jibbine. Ni'imaa duraati. Ni'imaan lammaffaa nama karaa bade ta'uu si garree. Baalli jechuun nama jallaa qajeelchine jechuu miti. Nabiin takkaa waan Rabbiin jibbu xiqqeenyaan dalagee hin beeku. Nama karaarraa maqe ta'uu si garree jennaan guyyaa tokko nabiin ni bade. Badiinsuma zaahiraati. Abii Xaalibiin wajjin Shaamiin si barsiisa magaalaa guddoon si geessa jee fuudhe. Siin gobanyaasisa jee isaa umrii ama 13 baase. Hogguu ganta Shaamitti dhiyaatu Buheeraa hogguu ga'u nabi Yahuudiyyichi qeesichi Tooraat beeku mucaa nabiyyummaa laalee dafii galchi ganti kun hin dhiisu jee galchisiisuu deema. Osoo karaa deemanuu gaalasaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa farda nabiin koree deemu haada namni qabee osoo hin harkisne isin kallattii nabiin itti deemuu barbaade fardi deemuu ture. Akka guyyaa masjida arraan tana jiru masjida nabii maandiisa gaalli tahee bakka san ciisetti nabii gaalasaatu fardasaatu gara fedhe isaan deemuu ture. Yoomirraayi guyyaa umrii nama 13 ga'u shayxaanni dafee dhaqee haada fardaa qabee qaceelee ni jana. Numa deema mucaan ijoollee Abii Xaalibiin karaan osuma deemuu adda bahee fagaate jedhan. Kute karaa biraa qaceele jaarsaan adda bahan magaalaa guddoo keessatti na ollaasii jechuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan itti ergatte ergeetuma godhe jaan illiisichi. Achi fiigee as qubate jan, bakka qubate hin gaafatin, asuma qubate jan, asuma qubate je, abashuma qubate jan kitaaba jaabar. Boonaan qaallichi qilleensuma keessa kutee qubate jan. Wallee isaan sani kan booda Kaabaa jiisuuf miila naafaatiin yaa'u facuusan gaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Booda ummata miila naafaa tokko dhufee Kaabaa matooni takka takka fuudha Habashaa irraa hin jenne. Jennaan qaallichi wawajada hogguu qaallichi harkaa kute gaalli deemeetuma karaa deebi'e jan. Nama karaa irraa bade ta'uu si mee Nabiin gaafas yoo bade isaa fuuta Nabii ati. Dubbi laaftuu seen takkaa batteen beektuu si hattuu si fuuteen beektu ati. طيب، ثم بعد ذلك هيوما شيخ في النقوي ووجدك عائلا فأغنى أتلا هنا أخي. ووجدك عائلا هيجيس، عائل جتون نما حركة واتك قمنا جتون، فقير جتون في عائلة جتونت، فقيرنا مواني دنا نياتو قم خواتك خيشان قم، عائلني حركة دوا، قامني دوا، مني دوا جتون. عائل جتون سيرلوكا فان ربط nama harki duwwaa, ka garaan duwwaa, ka qaamni duwwaa, ka manni duwwaa jechuudha. Garaanis duwwaa. Faqiira jechuun nama garaan nyaate, ka qaamni uffate, ka waan booda nyaatu qabu, ka waa takka harkaan qabneen faqiira jedhan. Kamtu irraa jedhan? Aayiliimi. Aayila ta'uun turreet. Nabiin sumuunii furatee re'eetii sun turre. Nama waa takka hin qabne ta'uu si garree, ka huccuu hin qabne hin turreet. Ka huccuu hin qabne, ka nyaatee garaa hin qabne, ka uffatee qaama hin qabne, nama miskiina ta'uu si garree faaqnaa sin duroomsine jeeni. Wallaahi na'am, dhugaan duroomse. Durumti duraa qaama si uwwisu, gara si nyaachisu, durumti si gadhiisanii xayyaara si bobbaayisiisuu miti. Durumti Islaamaa qalbiin si guutamu, kishni si guutamuu baatus. Ta qalbii tiifita kishaatis Rabbi nuuf haa kennu. Walumaan toltimi. طيب، وأما اليتيم فلا أبو تدبر تيادة باي بيلوا بيلوا رفتامي، مسكينة مسكينة يا دامي، نما يتاما تري يتاما بيخامي، دبي تيتا ياددو يتاما متى قبضو نوفن جي ربي سبحانه وتعالى يتيما نوفن توقبات تغني فلا تقر وان سين اندن دنجتين تركين جتون ايسافوت ما لقت ما لفكستا ما لف ماريتا. Qaharii jechuun howwaan kana dalag, akkas godhi, akkas godhi, akkas godhii qofaa miti. Yaada mucaan hin dandeenye hin gaafatin jechuu Rabbi sodaadhu. Wallaahi summa wallahi waan ilmi ija ilmoo teetitti hin baafne itti hin baasin jechu. Yaada mucaan hin dandeenye ka bakka fuudhu hin qabne imimmaan malee hin boochisin jechu. Falaa taqar, waan isiin waan inni hin dandeenyetti hin dirqin jechu. Waan inni hin dandeenyetti hin dirqin jechu maganii. Ija ilma keetiin hin laalle deem, waan akka hujii inni hin dandeenye dalaysiisuu fi haasawa isatti haasoytu ka gaaraatti dhibuu hin godhin jechu. Si dubbachuun feetu yataamaan takkatti dubbannaan imimmaan malee deebisaan qabu. Akkasi. وأما السائل فلا تنهر هنوفin kadhatas miskiina turuu keessa yaadadhu, gaafa harkaa humaan qabne san yaadadhu, gaafa harkaa nama garaa humaan qabne yaadadhu, noofinii qabaattu nyaachisu, dhabdutti kenni, keessattuu nama himatan beeyni halaalan tujjaara fakkaatu ka waa takka hin qabne san hinoofinii garaa laafiifiyya. Akkammaan dura barannetti namni yatiima yataamatti garaa jabaachuun namni diin kijibsiise nama akkami? Namni diin kijibsiise nama yataamaa fi miskiinaa rahmatan goone akkasiimi. Kaduuba yataamaa hulaasii cufoo rahmata yataamaa godhamu kan dhaabu hoo kan yataamaan akkam baran, yataamaan akka gandatti haftu, yataamaan akka humaan baran, yataamaa funyuuratti abbaa isaa ajjeesee Rabbi si harkatti deebisee mucaa kee waan hin goone yataamaatti ajjeese maaltu si ajachiise? Maa mucaan san mucaan kee taa'ee bishaan inni dhuge, bishaan inni fidu dhugeeti kumbiidoon bishaan sii guura, waan akkanaa jira. طيب، وأما بنعمة ربك فحدث، وان ربي في برهني أبو زمنا خنا كانت فتي أنيس زمنا خنا كانت أني كانت وهم ربي في برهني منيتي، وان ربي في برهني أبو بركانو دي أمو دنيا نمت تنداد تجتشمي يا أبو برنتي نما أمان دليل تري ربي نو أرارم يا ربي نو أرارم. Waan Rabbiin sii ta'e himii namni san itti haa qaceelu. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه.